Baga gammaddanii jannaa misirrooni, bultii jaarrattanii karaa alaaliini. Gammachuu teessaniif dunneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi aleeni. Gammachuu teessaniif dunneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi aleeni. Baga gammaddanii jannaa misirrooni, bultii jaarrattanii karaa alaaliini. Gammachuu teessaniif dunneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi aleeni. Gammachuu teessaniif dunneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi aleeni. Bismillaahi jeen banadda kaanii. Maqaa isaatiin eegaladhaani. Ani sumaan faarsaa guyyaa fi halkanii, gargaarsi kiyyaasi suma yaa Rahmaani. Ergamaa rahmataa Muhammad Amiini irraa jiraatu naga yaa Rahmanni. Cufa nama deeme hunda karaa isaanii hundaa'uu jaalatee waan isaan dhufaniin jiruu fi jireenya hidhatuu isaanii. Milkii gandalachuu harka takkasiini irraan ummaysiini jenna nuti siini. Gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Galanni kan keeti yaa Rabbi yaa mootii. Caaltuu amantiidha nu badhaafte ati. Caalaa ambiyaadha bara ergamaan siiti. Irra caaltuu uumaa barummanni siiti. Sumaan nu badhaase nu filate akkatti. Tanaaf hin si faarsaa hunda jiruutooti. Amantii hanqinaa hin qabne barati. Tanaaf hin jaaladhe naa taate dhugatti. Hordoftoonni siidaa dabalan guyyaanii, gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Baga gammaddanii jennaan sirrooni, bultii jaarrattanii karaa alaaliini. Gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Qophii teenya tanaan wal baraamuma. Fuudhaa fi heeruma dargaggoo Islaamaa. Kunoo guyyaa har'aa dhufnee hundi namaa, gammachuu qooddachuuf kunoo barwajjumaa. Dhaamsa narraa fudhaa ijoollee Islaamaa. Akkan dallansiifne mootii dachiisamaa, gammachuu fakkeessee beeki gariin namaa. Rabbi dallansiisaa galgalaa ganamaa. Lakkisaa waa namaa shabaaba Islaamaa. Gammachuu teessaniif dhufnee hundi namaa, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Gammachuu teessaniif dhufnee hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Dhaamsi guyyaa har'aa nu qabannee dhufne, gaa'ila gammachuu dhaatii affeeramne. Ijoollee babbareedduu rabbii walii kanne, Husseeniif Samiiraa dhaaf walii qabamne. Baga gammaddanii nu isiniin jenne, kunoo Husseenonne Samiiraa dhaabbane. Abaaboo jaalalaa jilbiifatee kenne, kunoo guyyaa har'aa Husseen booji'ame. Waraana Samiiraan irra gaggeeffame, irraan dandamanne ta Husseenonneeni. Gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Gammachuu teessaniif dhufneen hundini, gammadaa ililchaa firaa fi aliini. Jiruun addunyaadha beeki bariisiini. Isiinuu meeshaadha janiin nu dhaamanii. Irra caaltuun meeshaa addunyaadhaa sanii dubartii gaariidha jaannabiini. Nagayaa rahmanni haa ga'uu isaanii. Dargaggoota keenya kan fuudha fedhanii haa jaaru bar rabbiin. Dubartii gaariin yaabbiidhaa fi riskii bal'oo sarkatanii, ilmaanii fi ollaa gaariidha wajjin, gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliin. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliin. Walitti haa fiduu warra addaan fagaate, kan jiruun duniyaa gargar isa baafte, biyya biyya taa'ee namayyuu wal yaade, jireenya jijjiiruuf hundinuu murate. Hedduu qilleensarraan nikaa wal godhate, garuu waliin dhufuuf karaanis dheerate, bilbilumaan firraa yaada wal baafate, jiruu fi jireenya waliin mari'ate, wal biraan haa ga'u fedhii isaanii guute. Warra addaan fagaate jiran hunda isaanii, gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Mabruuk, alfa mabruuk, baga gammaddanii wal harkattan kunoo Samiiraa Bosseenii. Bultii halaal jaaruun walitti dhuftanii, baga gammaddanii, gammanne isinii. Namoota gammachuu teessan gammadanii, kan xiqqaa fi guddaa, firaa fi haaliinii, inshaa Allah jecha kan turtan duraanii, guyyaan gahee irraa walitti dhuftanii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessanii dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Hamartii jaalala walitti kaayyatu, Husseeniif Samiiraa achi ilaalteen gartu, singilummaa keessaa barliiftii qabatu, jaalallee jaalalaan jireenya tolfatu, warra wal hubatu, warra wal afatu, warra wal yaammatee wal jalaa hawwatu, warra waliin jahu akka ati feetu, warra wal kabajee walumaan jiraatu, daangaa amantiidha sirritti eeggatu, jireenya mi'aawaa kan waliin jiraatu. Misirroon hundi akkas nuuf haa taatu. Gammachuu teessaniif dhufnee hundi namaa, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessaniif dhufnee hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Namni bultii ijaaree imaana guuttate, ijaan babaasuboo karaarra dhaabbate, yeroo hojii deemuu jartii isaa dhungate, dafee gala ammaas hoggaa hojii fixe, jartiin isaa bareedduun mana bareechite, abbaa manaa idii ulaarra dhaabbatte, yooniif xiqqoo ture bilbila fudhatte. Maal ta'e yaa dhiiroo, maalumaan mudate? Bilbila yoo kaasuu jetteetti dubbatte. Maal taate, isatti akka narraa turte jettee iyyaafatti ati manaa gaariin. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu ilmaansaa yoo harkuu ijaanii, hedduudha gammadee gammachuu isaanii. Ustaaz Abuu Faaris barabbaan isaanii, marsanii ta'aniin urjiiwwan isaanii, irraa barachuudhaaf guyyaa fi halkanii haala kanarratti walumaan turanii, Samiiraa Husseenis achi wal baranii, Ustaaz Abuu Faaris dubbii himanii, sodaa takka malee dubbate Husseenii. Baabaan hin qabame Samiiraarraanii jeeti dubbate Husseen ustaazaanii. Abshiirii yaaddayin jedhanii ustaazni, akkasit daganii kunoo warra isaanii fudhateeti galee Husseen Samiiraanii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii, gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Sabaata qalbiiti markazni isaanii, gammachuu isaaniitiif nama yoo dhufanii. Urjiiwwan sabaataa hundumti isaanii gammachuu samiiraaf qusseen mul'iftanii. Keessummaa simachuuf hundi qophooytanii, geete isan ba'uuf mudhii hidhattanii, dhugumaan samiiraaf usseen jaalattanii. Barattoonni markaazoota hundi isaanii sabaata qalbiitti walitti qabamanii Husseeniif Samiiraa gaggeessuuf jiranii, waan harkaa qabanis namuu darbatanii, gammachuu teessaniif dhufneen hundinii gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Baga gammaddanii jenna misirrooni, bultii ijaarrattanii karaa laalinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Baga gammaddanii jenna misirrooni, bultii ijaarrattanii karaa laalinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii. Gammachuu teessaniif dhufneen hundinii gammadaa ililchaa firaa fi haaliinii.